بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتاب رياض الصالحين من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد العارفين. رياض الصالحين الرجل رجع. بابا خم كذا جرا بابا خنا باب الاقتصاد في العبادات خجوها عبادات جدو غلطاو وسنا بو دبو خجوسن لا لا سر مليو تنره. هايا وفي رواية خجوسن ردامن خره حديث. وفي رواية جوهنا أبيجي إسحاق أوفا الراجل رؤين جنان عبد الله بن عمرو بن عاص أبو حديث عبد الله بن عمرو بن عاص غنا بخ إسحاق الرها صوت جرامر. أنكحني أبي امرأة ذات حسب. أنكحني يجون باقية نفوسي نتي فودي نتي نفوسي سي باقية امرأة انت لتك ذات حسب تأكن ذات حسب جتون انت لغاري ورغاري ورخب جاراتاتي انت لو ورغ الفنا ورخب جاراتاتي انت لو خبجا قبدو انت لو الفنا قبدو انت لو بريدو ديني عملانس غاري تاتي تكا نفوتي تبان خياجت. جاء عبد الله بن عمرو وكان يتعاهد نتطوعتاجي ندد فمن رفيدي kannatahu jechuun intala ilma isaa kana afaan oromootti waan jaaniin booda nu gargaarsanii jaartii ilmaa jechuun jaartii ilma isaa kana dhufee totto'atee waan itti jiran kana gaggaafata. Akkuma gaafa kaan Ibraahim alayhi salaatu wassalaam bakka ilmi isaa Ismaa'eel jiratti dhufee mana dhufee waa'ee bultii isaa totto'atuu ture bara. Waa'ee haadha manaa sana dhufeetii gartee totto'ataaya. Ay imra'ata waladihi jaartii ilma isaa kana jecha. فيسألها نقافة عن بعدها أبا منسي راقافة المسيح كم ولن جرتن با من قد كم جرتن جرون تسنا كم فكات جي نقافة يا. فتقول له نجتين سينس نعم الرجل من رجل قربا وغاري لا جتين تدرى دبرتين كجلا دقيفة دابكتن أخي نما ilmi namaa jiruu keessatti abbaa manaatii hojii yoo wal dhaballee akkaataa waa itti himattu laata. Ammas keessatti akkaataa dubartiin takka rakkoo isii itti himattu. Hadiisa lakkoofsaan yoo wal dhabe hin beeku. Lakkoofsa وفي رواية من deemaa jira. Hadiisa lakkoofsa 150 حديث 150 مثلا 150 تنبود وفي رواية جتشاتي ما جرى دوبا انتلو تنهقا أبان إسي جارسسي راقافته درا غارو من أساسا بچيفت very smart way جانين نو نمني جارسا خيتر راسي غافته negative مساتي يو eegalte akkuma negatiivii qabutti gaariis qabaa beek abbaan mana akkasii bar ilmi namaa ka negatiivii qofa walitti qabate hin dhufne addunyaa sana gubbaan dhufe ilmi namaa lachuu qaba gaariis qaba hamaas qaba oguu garii gaarii oguu garii hamaa oguu takka abbaa kabaja oguu takka ta'uu danda'a si galee kanaaf ni'ma rajulu min rajulin gurbaan gurbaa gaariidha jetteen amala isaarraa waa hunda isaarraa garuu ammoo lam yata'a lanaa firaashanaa firaashuma keenya kanatti ko harkaa sillaasiin malee gara biraa gurbaa gaariidha nama diinaati nama jabaadha jetteen tu lam yata'a lanaa firaashanaa firaashan hin xuqne asin millanne يطأ jechuun firaasha gartee abbaa manaatiif haati manaa irra rafan kana firaashuma keenya kana aslaateen hin tuqini malee gara biraa nagee qabaa jetteen gurbaan gurbaa gaariidha. ولم يفتش لنا كنفنا منذ أتيناه qaama keenya takkaa kanatu nun tuqne jetteen boo eega dhufne akkuma dhufne jirraa yaa abbaa quba qabaadhu gaa ilmi kee waan akkuma qabu silaa nama gaariidha. Garuu gaa gurbaa kee waa dhalattu waa nama haajamuun fakkaatu dubartittu nama haajamuun fakkaatu. Siree tanaas takkaa waa sin laalle nullee waa takkaa harkaanis waa harkaas nurra keenya nuus hin xuyne rakkoo tanaa jira malee akka biraa nagee gurbaan nama gaariidha jetteen. فلما طال ذلك هاجي ergama abbaan guyyuu deddeebi'ee to'atu mee arrarra boruu wayyaadha arrarra boruu mee mucaan kun ni jijjiirama mee arrarra boruu hin jiru je'ee abbaan deddeebi'uu ture because gaa keeziin isa keessa olii bakka itti jalaa kun qabaare gurbaa intala aruuza galchanii fi mana jirtu. Ka intala quban qabne eega galgala dhaabbatu, eega guyyaa soomanu intala quban qabne harke moo akkamire? Dubbiin duwwee dubbii laaftuudha. Bakka itti jalaa hafu qaba. Abbaadha. Ilmoon ilmoo maganta. Intaltee har'a gartee jaarsa ilmi isaa taate intala isaa ta'uu dandeessi. Ta gartee boru dhiira biraa jala jirtu ta'uu dandeessi. Ilmoon ilmoo magantaa ofirraa abbaan kun achi deddeebi'ee dubbii tana faana bu'ee hordofuu eegale. Falammaa qaala dhaalika alee hogguma dubbiin tun xiqqoo dheeraatte firraa dubbiin jabaatte gara mahakamaa ulyaa ga'a. Gara mahakamaa ergamaa rabbiitti, gara mana murtii ergamaa rabbiitti ga'a. Dubbii firraa ol dabarse gaa dubbiin humna isaatii ol taate. ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي فيه يا إرجما ربي برجع المغي بلانا نيفوزي كنو انت لا زوا كوبان كابو هلكن دابتا ولا غيا كنو سوما ولا انت توا كنو انت لا كوبان كابو برجع إرجع ربي مي غربا خنا راغور سي خاجي اجا أكابار المويا تدوكو تكي إرجما ربي تدبي تنهيمي فقال نجي إرجما ربي لكني به نافيا مجي نادي هزي أنا دياتو هانا ياممو هانا رفو جئت جئن جتو وقال خنا عبد الله بن عمرو خنا خاني يامن فلقيته بعد ذلك ما عبد الله جا فلقيته جي نين كنا مينين دويرغما ربي بعد ذلك ايغا غرتي ابان خي دقي تيمته يا ميچنا غود مي بود ارغما ربي تيوجي ولا غري فقال نانجي ارغما ربي صلى الله عليه وسلم كيف تصوم مي كمي صومنا ترتي جي مي صومنا خدرانا همي جنبا فقلت نين كل يوم شوف غياتي صومنا جين صومني خي غيا هندا هكذا إيه وقال وكيف تختم قرآن وكم ختمت جنان قلت كل ليلة شوف قلقلاتنين ختم ختمي تكان ختم أجل وذكر نحو ما سبق وكاخن إرقما ربي وذكر نحو ما سبق أمال أبو كزين قريني باتي تقول مسدي سومن لكن إن دندها جيني آية قوي مديد دم سومن لكن قال آية قيالة قصومني قيالة ما بقول لكن أسني ولين دندها جيني آية guyyaa tokko soomanii guyyaa tokko furi salaata ta soomana quraanaas baasitti gidee takkattame lakkeessanii oliin danda'a jennaan aya guyyaa 20 takkattame lakkeessanii oliin danda'a jennaan aya gartee guyyaa 10 kattame lakkeessanii oliin danda'a jennaan aya torbaanitti takka kattamisanii gadi ni jee akkasitti nahwadaan akkana jee dubbatan jiru haasawa dheeraa sana nama jidduu tanarraa muree akkana naan jee jee وكان يقرأ على بعض أهله وكان نتي عبد الله بن عمرو يقول تنبودك يقرأ على بعض أهله قري ورسا خادمة لما نسى أتوب مفليوها ورسا رتي قرآن قرأوا دي قيا خيسا الصبح ويجوان آداء قرأ تسد وانزل قل آدي فتي اتصالات وجرات سن ماتي سا فاميلي سا جرى قيا في جاتي سا قبروتن سا نادا كيفا داجين قيا قرآن بالكيفا داول كنابر الذي يقرأه يعرضه إذا من النهار قيا ليكون كتو أخف عليه بالليل أكهل كان سافلا فتوجي أكهل كان qara'uun isaaf laaffattuu fi guyyaa maatii isaa irra quraana fidatee naa dhaggeeffadha jaan. وكان نتي يقرأ خقرأ على بعض أهله أي ليكون أخف عليه بالليل وإذا أراد يوفر أن يتقوى جباته أفطر أياما قياها قد كفريتي وأحسى دي بي إيه لكاوي وصام مثلهن قياها هنقف ونسن دي بي إيه سومنايا because أكمان سنين جي أنا كان أولين دندا أنا كان أولين دندا جيتي سومنا فرتولي سنبودا أوان سن أدا قلت قيادة سومنا قيادة خبرو خناها كانوا ما وجهين سومنا سنني سومنا وقادة دبي مال قد قيادة قد قولت أبشي فريتي قيادة هنقف ونسن دي بي أكنا ما كدا خبرو ما دي بي سومنا يا والله جيبات كراهة جبا أن يترك إيسوراف شيئا وهي فارق عليه النبي صلى الله عليه وسلم وان ارجما ربي الردي سيبرا خدسن إيسو جبا بكز قريتش كافر كما ربي الدنيا دان رئيسة ديسي براخوت إسا قيادة خصومني قيادة خفور قيادة خصومني قيادة خفور قرآن ترباني ختم خنا براخوت إمري وان خنا إيسو جبا في وان خنا ولد نابي أكس قرآ يا دوبا كل هذه الروايات وفي رواية جتوه الدود في كل هذه الروايات شفت رواية خناته صحيحة صحيحة معظمها رقدان سيدامو في الصحيحين بغاري مسلم قيسة رفي وقليل منها في أحدهما قرين واتكون مو جلال مين راتو برت رفي جلا تكا بخاري برت تكا مسلم برت. وعن أبي ربيعي حنظلة بن ربيع الأسدي الكاتبي أحد كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي حنظلة خني نته توكو. Barreessaa ergamaa Rabbii tahee jira sallallahu alaihi wasallam, warra wahyii ergamaa Rabbiitiif katabu ture. Namoota ergamaa Rabbii jalaa wahyii katabaa ture irraa nama tokko ture Hanzalaan kuniya. Guyyaa tokko seenaa ajaa'ibaa nu himaa jiran asitti, osoo deemaa jiruuti laqiyanii, osoon deemaa jiruu guyyaa tokko laqiyanii jechaan na qunname, takkaa wal garre. Abu Bakri radiyallahu anhu, Abbaa Bakriiti wajjin wal garree wal qunnamne, walitti dhufne jechaadha bara. Faqaala, naan jeeje Abbaan Bakri: "Kayfa anta yaa Hanzala? Yaa Hanzala, akkam jirta? Nagaya qabda abba? Maalin naa jirta, Hanzalaa kiyya?" je'e, nagaya na gaafatee. Qultu, niin je'een je: "Naafaqa Hanzalatu." Bara Hanzalaan ni munaafiqaawe, yaa Abbaa Bakri. Yaa Abbaa Bakri, bara Hanzalaan ni munaafiqaawe naan jeeje. Qaala, ni jeeje buu Abbaan Bakri: "Subhaanallah, Rabbiin qulqullaawe, maa taquulu? Maaluma jechaa jirta yaa Hanzalaa?" jeen. Kami jechi guddaan akkanaa, jechi ulfaataan akkanaa, Hanzalaan ni munaafiqaawe jecha joo kun akkamitti jettaa jeet, jecha san hin jaalanne Abbaan Bakri. Hoggaa kanaan qultu, niin jeen je: "Yaa Abbaa Bakrii, bar Hanzalaan ni munaafiqaawe waan irra jee hii nakuunu, ni taana nuti عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii biratti taanaa barii" naan jeeje. Aayye, yudakkirunaa, kanu yaadachiisu, kanu gorsu, biljannati wannaari, ibiddaa jannaa, ibiddaa fi jannataani nu gorsa ergaan Rabbii. Ka'annaa ra'yu ayni, akka waan ijaallallee garrutti, akka waan jannatuma sanuu ibidduma sanuu ijaallallee garrutti ergamaan Rabbii nu gorsa. فإذا خرجنا من عند رسول الله، hoggaa Rasuula bira jiru san imaanni keenya guutame, akka waan jannata ijaan agarruu kajeellan, ibidda sodaan akka waan ijaan agarruu waan biraati. Hoggaa ammoo ergamaa Rabbii biraa baane، فإذا خرجنا، ويتبان، من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii biraa hoggaa baane، عافسنا، ni taphanna, takkaa ni shaakalamna، الأزواج، maatii wajji shaakalamna, takkaa maatii wajji taphanna، والأولاد jechaan takkaa ijoollee wajjin، والضعاع، qabeenyaa fi horii keenyaa fi gartee gabroota keenyaa wajjin mashguula taana. نسينا كثيرا، waa hedduudha dagannaa. Aboo, jaartii wajji laaqatuu, isaanii wajji taphatuu, isaanii wajji shaakalamuu, maatii wajjin, dalagaa wajjin kala tokkaa isaa baane, jiruun teenya nu shaakalteet, jiruun teenya mashguula nu gooteeti, gorsa babbareedaa ergamaa Rabbii san hedduu irraanfanne. Duba mee nama narra munaafiqaawee jiraa jeenga, hoggaa gorsa tokko gorfamtee ittiin dalayin, gorsi kun qalbii keessaa si kute, dubartii jala kunne, ilmaan keenya jala kunne, duniyaa teenya jala kunne. Haaya, hoggaa ergamaa Rabbii bira jiru kunoo, hoggaa nu gorse kunoo, imaanni keenya guutu, wanni keenya hundi tartiibni bareedaadha. Tana ol munaafiqummaa maaltu hafee Abbaa Bakriiti je'en jee yaabo. آية، قال أبو بكر رضي الله عنه، يا أبان بكر مال جي آية: "فوالله، ربي سيخ يا حنزلة، إنا لنلقى مثل هذا." Dubbiin akkuma adiyyattu kana yoo taate barnuutis akkanumaan nu qunnamaa jira, tanuma argaa jirra. Ergamaa Rabbii bira hoggaa inni nu gorse, maashaallah, imaanni keenya dabalamuu biran, ijji nu imimaani, qalbiin teenya Rabbii sodaatti. Akkasii gartee jannata kan akka waan ijaan arruutti kajeerra, ibidda kan akka waan ijaan agarruutti sodaanna. Hoggaa isa bira jiru dubbiin tabiraati. Hoggaa gabbaan immoo maatii teenyaa wajjin, hojii teenyaa wajjin, ilmaan keenyaa wajjin, waa hedduu jara kanaa wajjin shaakalamnee taphannee kana keessa kunne irraanfatuu fi kana akkuma jette dubbiin hainuma jirtii jeenga. Handa dubbiin akkas taanaan homa takka lakke, akkas taanaan tun waa kobaateeti miti, walumaani jeen jechuun wal jajjabeessan gaabbalayyan lameen. Hoggaa kana harka wal qabatanii gaamma isaan lachuu deeman jechaadha. فانطلقت، nin deeme، أنا anaa fi وأبو بكر رضي الله عنه، Abbaan Bakri illee ni deeme, nu lachuutu ni deemne jaan. فقلت، فانطلقت انا وابو بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اغير كما ربيت ولسين تديمني. فقلت، نينجئني: "نافق حنظلة يا رسول الله." حنظلة برني منافق آوي، ني منافق آوي، تكامو حنظلة نين منافق آوي جاء جئن. آيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما ربي وما جين وكاني أبا بكر كان جين: "وما ذاك؟ كمت جين أنزلنا؟ كمت منافقا؟ أي مالتو في دبيدا كمت جنان؟" قلت: "يا رسول الله، يا أرجى ربي، نكون عندك، برن سبرتي تانا، تذكرنا، خنغرسيتو، بالنار، ibidda dalagaa ibidda nama naytu nutti himta, akka ibidda irraa iftiisu nutti himta، والجنة، jannataani nu gammachiifta, khayrii akkanaa namni dalage kunoo jannataa jira jetteeti." Ka'annaa ra'yu aynin, akka waan ijaan laallee garrutti kunoo jannata kanaa fi ibidda kanaan nu gorsitee, qalbiin nu jiitee, gammannee akka ajaa'ibaatti sodaan Rabbiillee nu guuttii jeen. فإذا خرجنا من عندك، hoggaa immoo si biraa baanee yaanut, caafasna al-azwaaja, maatii wajjiin kunoo gartee taphanna, takkaa shaakalamna, wal awlaada, ilmaanii wajjiin, waddicaati, qabeenya keenya, gabrootan keenya fi gartee horii keenya wajjiin jechuun, nasiinaa kathiiran, waa hedduu dagannee, waa hedduudha dagannaa hoggaa gartee si biraa deemnee ergaa Rabbi kanaafi munaafiqaa wajjee jeen. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارجما ربي مال جين: والذي نفسي بيده، ربي لبون دي هركسا جرتون خخده، إنكم لو تدومون، osoo irra teessanii isin osoo irra turtanii، على ما تكونون، waan taatan، عندي، akkuma gizee biraasan, akkuma hoggaan isin gosa akkasa qalbiin isin jiite, haalli isinii tottole, Rabbi sodaattanii, sodaan Rabbi qalbii isin guusan, akkasuma silaa teessanii، وفي الذكر، ذكري godhuu keessatti, Rabbi sodaatuu fi hunda keessatti haa لصافحتكم الملائكة، silaa malaayikaan isin salaamte, harka isin fuute jeen، على فرشكم، firaasha isin irra raftan gubbaa dhufte، وفي طرقكم، karaa isin irra deemtanitti silaa isin dhufteeti malaayikaan harka isin fuute isin salaammatti jeen jechuudha bar. Subhaanallah, osoo akkuma gizeen isin gorsuusan gorsan keessa teessanii, haga silaa malaayikaan samii buutee isin salaamtu, silaa bar dubbiin teessan sadarkaa san deemti jeen. Ammoo haa taatu, ولكن يا حنظلة، ساعة وساعة، sa'aa takka lubbuu teetii dalagadhu, sa'aa takka maatii teetiif, sa'aa takka Rabbii keetiif dalagadhu. Sa'aa hunda Rabbiifis kanatee, sa'aa hunda gartee Rabbi irraa fuutee jiruu tee jalaas kuttee, ta Rabbiitiis hin gartee hin hadiyyoomsin, ta maatii teetiis hin hadiyyoomsin. Maatii teetiifis haqa galchi. Akkuma kaleessa jenne, lubbuun tee akkas irraa qabdu, Rabbiin haqa sirraa qabu, haqa nama hundaatu akkasi guutii qixxeeqa Rabbumaan gammachiisette waa hundarraa muramte. Uummata akka namarraa kophabbaatee goluu galtee Quraanuma qoroof kanaas hin godhini, hi niis dalagadhu, Rabbiis gabbari, Rabbi irraa isin fagaatin, maatii teetiifis gargaar, akkasi jiraadhu jedhee ergamaa Rabbii karaa keessa salaasa mana jala. يا حنظلة، ساعة وساعة. Akkasi gaa, yoo namni tokko ganamarraa hanga galgala umrii isaa guutuu masgiidumaan bahuu jechi taa'e, haa mee ijoollee isaa akkamiin nyaachisa? Ijoollee isaa akkamiin guddisa? Masruufni kun isaa dhufa. Kanaafuu sa'aa takkaas dalagadhu lubbuu teetiif, sa'aa takkaas Rabbiif kennii jechuudha. قوله، jechi gartee ربعي jedhu kun بكسر الراء، rii jennee، الأسدي jechi kun بضم الهمزة، الأو jennee، وفتح السين، سين قوسا، سين فتحات كراني، وبعدها ياء مثنة، ياء مثنى، أسدي يونسن يا سنبودان تفي مشددة، jabeeffamtuu taate. إيه؟ الأسدي تاريخها آية مكسورة. قوله عافسنا جتون هو بالعين والسين المهملتين، عيني في سين كابتن كابنين، أي عالجنا لاكني ولعبنا تبني، والضعات والمعيش، ويجا ماتي كبيني خني هوري خني جتون اتفادي. وعن ابن عباس رضي الله عنه، عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، ربي سرها جالته، قال نجي: بينما النبي صلى الله عليه وسلم هاي بينما النبي صلى الله عليه وسلم، osuma ergamaan Rabbi آية يخطب، guyyaa tokko خطبة godhaa jiru، إذ هو برجل، hogguma kana kunoo gurbaan tokko قائم، dhaabbata. آية ergaan Rabbi صلى الله عليه وسلم خطبaa dhaabbate, kunoo dhufee gurbaan tokko dhaabbate yaa isa bira. فسأل عنه، isarraa gaafate. فقالوا أبو إسرائيل. bar kana bar gurbaa Abu Israa'il jaaniin. Yaa ergama Rabbi, gurbaa kana garta, Abu Israa'il jaaniin bar jaaniin himan. نذر، qodaadha godheeya، أن يقوم، akka dhaabbatu، في الشمس، aduu keessa dhaabbatuudha qodaaf irratti godhe، ولا يقعد، akka hin teenye qodaaf irratti godhe، ولا يستظل، akka hin gaaddiseefan, hin gaaddiseeffadhu, gad hin taa'u, aduu keessaan dhaabbadha, gaaddisa keessaas hin taa'u, gaaddisaas hin dhaqu, nis hin taa'u. Waa meeqa? Takka aduu keessa dhaabbatu, takka aduu keessa. Lama, aduurraa gaaddisa jala kan dhayin. Sadaffaa, bakkuma fedhetti illee kan dhaabbanne, gaaddisa aduu kana keessa akka dhaabbatu. Kana qodhaa ofirratti godha. Afraffaan, وألا يتكلم, akkan illee dubbanne. خلاص, no كلام, dubbiin hin jirtu, aduu keessa dhaabbatu, taa'uun hin jirtu, gaaddiseeffatuun hin jirtu. Kana ofirratti dirqama godhe egaa. Shanaffaa, ويصوم, ammallee soomanuu kanaa wajjin. لا إله. Aboo qaxxee haa namtichi. Mee lubbuma tee jira dhaabi. Oowwa alli kun 90, 95, 120 kana keessa, takka soomana afaanii qabdi. Lama, aduu tana keessa dhaabbataa ol taa'uun hin jirtu. Gaaddisni fedhe ollaa kee yoo jiraate illee achi deemtee jalatti hafuura baafachuun kan jiru. Kana hunda godhaa ofirratti godhee yaa. Raaya. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, إرجمان ربي نجي يا أبو مروه, أججا جيمبو غربا, أججا جين, فليتكلم, أدبتو جيمبو, وني أن دبتو جي قرا سيرو تكن جرتو أدبتو جين, وليستظل, هان اللي قاد سيفتو جين, وليقعد, هان اللي تاو جين, وليتم صومه, صومنا ساموها قوتته هي جين. Maaliif jara kaan dhoorkee tasoomanaa hayyameef? رواه البخاري رحمه الله تعالى. حديث خنا بخارت أوديسي في أجرت الأمنين إن شاء الله. من أمني تقول درسوتا خيسا إرقام النبي صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله درس مرة الأمنة.